Waldaa Tumsa Baha Oromiyaa akkasuma garee Alhayaat Biiftuu Islaamaa. Amaanaa keessan akkuma isin gartan kana bakkaan geenyee jirra. Hooggantoonni garee Alhayaat garee Biiftuu Islaamaa dura aantummaadhaan Sheekh Aliyyi Aadam baay'ee baay'ee isin galateeffanna. Akkasuma waldaa Tumsa Baha Oromiyaatis. Nabiin Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. As-sadaqatu tutfi'ul khaxi'a kamaa yutfi'ul maa'u naar. Sadaqaan bala namarraa dhaamsiti. Akkuma bishaan ibidda shafafafaf godhee dhaamsee bakka dhabamsiisanitti balaa si dhuftu hundi namarraa dhaamsiti jedhan. Ijoollee teenya kani qarshii takka sumunii takka bakka tana keessaa qabdan akkuma arra beela uummata keenya ka beela'e sanirraa beela dhaamsitan ka rakkate sanirraa rakkoo dhaamsitan Rabbiin balaa isin dhufuudhaaf ni hatte hunda Rabbi isinirraa haa dhaamsu. Balaa addunyaa tana girgireessite ta koronaa tana jalaa Rabbi isin haa baasu. Ta isinii ni hattelleen sababuma sadaqaa tanaatiin wallaahi Rabbi isin baasa, Rabbi isin haa tiisu duba. Yaa ijoollee teenya goda jirtanitti bakka jirtanitti waan addunyaan sodaattu hunda jalaa Rabbi isin haa baasu. Wallaahi gammachuu arra haawwan ilmoo asi qabattee jirtu gammachiiftan san osoo addunyaa tana guutuu sii kennanii hangas hin gammattu. Wallaahi odoo addunyaa tana guutuu hangas sii kennanii akka arra uummanni san itti gammadetti hin gammaddu, wallaahi dhugaan sii hima dura. Isaan firraa dhiisiu nuti kageeyse hanga gammanne takka waa lama taane kannuu saniin gammannee akka iftaanu dhabne isaanii gammadsanii koflu gizee agarre. Isaanii akkatti jiran gizee garru gaddineet seedaa uummanni keenya akkana jira wanni jedhu nu dhaga'amne. Baay'ee galatooma. Baay'ee ulfaadha. Ijoollee Rabbi isin haa ulfeessu. Biyyatti kabajaan Rabbi isin haa deebisu. Kan biyya namaa jirtan warri Tumsa Baha Oromiyaatis Rabbiin isiniif haa tumsu duba. Warra addunyaa guutuuf tumsu Rabbi isin haa godhu. Ijoolleen teenya tan biyya adda addaa keessa jirtan dalagataa baatan biyya teessanitti badhaatanii guddattanii kabajamtanii qabeenya gurguddaa jiruu bareedduudhaan Rabbi isin haa deebisuun isiniin jedha. Ijoollee teenya kan arraan tana as keessatti hiree tana keessatti qooda fudhattan galatoomaa. Warri kaanis ammoo warri sagalee teenya tana dhaggeeffattan hawaasa keessanii tumsaa, rakkoo hawaasa keessanii cinaa dhaabbadhaa, Rabbiin isin cinaa dhaabbata, rakkataa cinaa dhaabbadhaa, Rabbiin isin cinaa dhaabbataan isiniin ja'a. Baay'ee galatoomaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.